tunin raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoo VOA sagantaa afaan Oromoo guddataa haga jimaataatti meetira baandii 19.22 fi 25 irratti televizyiinii Naayil Saat irratti ammoo guyyaa boqonnaa lamaan saat lamaa warakka haga sa'aatii sadiitti sanii dabarsinu kaardhaa ammaantan jalqabna. Arda jimaata sadaasaan 24 barii 2017 babaadhoota oole ansoora haala keessan keessummeessaa raadiyoo VOA sagantaa afaan Oromoo Waashingtan DC irraa dabruu jirti caqasuu jirtan. Zimbaabween pirezidaantii haaraa filattee jirti. Mataa oduu har'aa qabnu keessaa tokko Antu Jubee Horaati. Waraanni liyyuu poolisii fi naannoo Somaalee keessa dhufe godin Boorana Aanaa Hareeroo keessatti waa ilaallee dabalatee nam 10 ol caal fixee 20 caal irra mammadeessee jedhan nami achii dubbifne. Hawwan waldhaba naannoo Somaalee keessa baqatan rakkoo akkamii keessa dabranii as dhufan jireenya isaanii amma maan fakkaata? Waan arsanii qopheessan keessaa ag tokko gamkaaniin ammoo ambaasaaddarii Itoophiyaa jiru. Ambaasaaddarii Ameerikaa haa Itoophiyaa jirulleen waan qarqaarsi biyyattii waliin eegalee qabaachuu danda'anii fi walumaagalattuu karoor isaa kutaa dhumaa kaarraa sanitti himna karootu dabartu jube. Kan haaraa filataman pirezidaantiin Zimbaabwee har'a sirna hirbuu seenuu geggeessuudhaan filannoo dimokiraatawaan waggaa dhufu akka karoorfametti kan geggeeffamu ta'uu waadaa seenan. Emerson Mnangagwa pirezidaantii Zimbaabwee haaraa ta'uudhaan har'a hirbuu seenuun sirna abbaa irree Robert Mugaabee kan waggoota 37 xumuraan ga'e. Mnangagwaan Mugaabeen abbaa biyya keenyaati jechuudhaan pirezidaantichi duraanii dogoggora hoogganaa qabaachuu isaanii garuu amananiiru. Hoogganaa haaraan kun uummata isteediyemii Haraaree keessatti walga'ii haasaa dhageessisaniin hojii amma harka keenya jiru biyya keenya guddittii kana deebisanii ijaaruudha jedhan. Mnangagwaan qonnaan bultoota kanneen bulchiinsa Mugaabee jalatti lafi isaanii harkaa fudhatameef hirba baasuudhaaf cichaan hojjechuu kan danda'an ta'u beeksisan. Qeeqxonni Mugaabee akka jedhanitti sagantaan jijjiiramaa lafa falmisiisaa ta'e biyyattii kan qonnaan bultoota warra adii muuxannoo qaban dachii isaanii harkaa fudhate biyya yeroo tokko biyyootii Afrikaa gama kibbaaf nyaata dhiyeessitu beelaaf saaxilee jedhan. Hirbuu seenuun Mnangagwa jijjiirama addaati. Jalqaba baatii kana sadaasa 5 irratti haadha warraa Mugaabee Grace waliin falmii jirurraan kan ka'e taayitaa taana pirezidaantummaa irraa kaafaman. Pirezidaantiin duraanii Mugaabeef haati warraa isaanii akka hin himatamne dhiifamni godhameefii jira. Ministiri dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Reeks Tiilersan hoogganoonni Zimbaabwee haaraan biyyattiin filannoo walabaaf haqaa akka geggeeffattu gaafataniiru. Uummati Zimbaabwee hoogganoota ofiisaa filachuuf mirga qaba jedhan. Aangaa'onni nagaa eegumsaa masrii sabaa himaa biyyattii maqaa dha'uudhaan akka gabaasanitti shakkamtoonni leellistoota islaamummaa masjiida namaan guutame kan odola Saayinaay gama kaabaarratti taleellaa raawwatanii namoota 235 galaafatan. Gabaasaan dhaaba oduu mootummaa meenaan akka gabaasetti leellistoonni masjiida Al-Rawhaad kan magaalaa Biir Al-Abeel irratti fuulleffatan kanneen ijaan argan akka jedhanitti ambulaansiin namoota haleellaan irratti raawwate naannoo sanaa kaasuudhaan wal'aansaaf gara hospitaalaatti geessaa turan. Biyya hollaa Israa'el haleellaa sanaan booda gaddatti dhagaame masriif ergitee jirti. Israa'eliif masriin bara 1979 waliigaltee nageenyaa mallatteessuudhaan walta'insa naga eegumsaa walitti dhiyoo tolfatan. Humnooti naga eegumsaa masrii waggoota 3 oliif Saayinaay kaabaa bakka isaan poolisootaaf loltoota 100 lakkaa'aman galaafatan keessaa garee ISIS waliin wal waraanaa jiru. Tokkummaa mootummootaatti ambaasaaddariittiin Yuunaayitid Isteets walitti bu'iinsa Sudaan kibbaa kan waggoota 4 mootummaa biyyattiitu itti gaafatama jechuudhaan Yuunaayitid Isteets lola sana dhaabuuf dhiibbaa ni gootii jedhan. Yoo xiqqaate xiinxaltoota keessaa tokko jecha Niki Heeli dubbatan kana faarsanii jiru. Yuunaayitid Isteets aangoo cimaa kana dura itti hin fayyadamne yeroo ammaa hojiirra ooluu qabdi jedhan. Itti aanaa daayireektarri garee qabsaa'ota mirgaa kan fixiinsa raawwate qoratu kan Enough Project jedhamu Brian Adabaa kana dubbate. Waraana kana dhaabuuf kan nuti jennu yoo jiraate kanneen kana keessaa harka qaban gocha isaaniif daafoosaa dandammachuu qabu jedhan. Kunis uggura maallaqaa kanneen itti gaafataman irra kaa'u walitti bu'iinsa kana kakaasuu isaaniif gatii baasuu qabu jedhan. Adabaan kana kan dubbatan sagantaa raadiyoo sagalee Ameerikaa Saawut Sudaan In Focus jedhuuf ibsa kennaniin ture. Mootummaan biyyattii duula waraanaa kan garee jabina mormitoota addaan caccabanii irratti oofaa jira jedhan.
torban ja'a dura gara United States'tti kan imale Hassan Abraham Walda Christiana Baptist jedhu kan ganda kutaa Virginia tokko keessa jiruuf miseensota shantama qabutti dabalamee jira. Hassaniif maatiinsaa miseensota saddeet lakkoofsa amantoota kanaa ol kaasanii jiran toora dura Waldatti irra dhaabbachuudhaan faarfannaa afaan Arabaa faarfatan. Abdurrahim irra deddeebi'uudhaan mana hidhaa Sudaan keessaa gara mana haaraa kanatti dhufuu kootti nan gammadaa jedhee jira. Gareen ogeessota seeraa kan gorsaa nagaa eegumsaa biyyoolessaa Ameerikaa duraanii Michael Flynn bakka bu'u kanaan booda waa'ee qorannaa raashaa ilaalchisee White House waliin odeeffannoo waliin jijjiiru jechuunsaa dhagahamee jira. Gaazexaan New York Times kamisaa akka gabaasetti odeeffannoo wal jijjiiruun dhaabachuu jechuun tarii Flynn dhimma raashaa filannoo pirezidaantummaa United States kan bara 2016 jidduu seenuuf duula filannoo Trumpiif Moskoo gidduu hidhati jiraachuu ilaalchisee qorannaa sana kan hoogganan Robert Mueller waliin walta'insa agarsiisuu isaaniiti. Flynn baatii guraan alaa keessa erga United Statesitti ambaasaaddar raashaa waliin mari'achuu isaanii haaluun ifa ba'ee booda bulchiinsa Trump keessaa aangoo qaban gadhiisan. Humni galaanaa Yuunaayitid Isteetsi miseensota isaa sadii kanneen roobii darbe galaanarra utuu jiranii achi buuteen dhabame barbaaduu dhaabee jira. Namoonni kun kan dhabaman xayyaarri humna galaanaa Yuunaayitid Isteetsi wayita isheen galaana Paasifik keessatti kuftetti ture. Ajajaan humna galaanaa maatiiwwan namoonni duraa dhabamaniif gaddatti dhagahame ibsaniiru. Humni galaanaa akka jedhetti barbaacha guyyoota lamaanii naannoo galaanaa fageenya iskweer maayilsii 1,000 waliin ga'amee jiru garuu arguun hin danda'amne. Xayyaarrattiin humna galaanaa ennaa galaana keessatti dhidhimte maadhee waraanaa Yuunaayitid Isteetsi ka Jaappaan irraa kaate. Balaan roobii darbee waggaa kana ennaa dhaqqabu isa shanaffaa ta'uusaati. Guyyaan ayyaanaa waggaatti aanee jiru kan guyyaa galataatti aane jechuudha. Jimaatii addumaan ayyaana waggaatiif guyyaa gabaasa guddicha. Daldaltoonni bu'aa kan itti argatan yookaan itti kasaarani. Suuqilee hedduun har'a ganama barii banamuudhaan namoota meeshaa gatii gaariin akka argataniif banaa taasiseefii jira. Oduu namaaf qabnu kanuma. Tammaan tan caqasuu jirtan turre aduun VOA sagantaa afaan Oromooti. Waan itti aanee dabarra Ameerikaan biyya addunyaa waan hedduun qarqaaruun beekamtu ambaasaaddarii Ameerikaan dhiyootanaa Itiyoophiyaatti filatte Maayikel Reeyner illeen Itiyoophiyaan biyyitti isaanii Ameerikaan jechuun Itiyoophiyaa akkuma durii kaan waan akka akkaatiin qarqaaruu dandeetti qarqaarsi kun ammoo waan hedduu agnamii rakkoo qabuttu rakkootan keessa nan baasuudhaaf nu qarqaaraa jedha. Biyyoota akka Chaayinaa fa'aatti illeen tanam qarqaarteetiin gam kanaan qarqaarsi rakkataan kennine. Itti dabalamte addunyaa qarqaaruu malte biyyaallee qarqaaruu malte jechuun dubbata ambaasaaddarii kunin gabaasa kennaa VOA Finfinnee jiru Iskindir Firooti yoo himu. Ameerikaan gannuum gannaan Itoophiyaa doolara biliyoon 1 geettu qarqaarsaan kenniti. The commitment of the United States to Ethiopia and to the people of Ethiopia is strong and durable. Akkana jedha ambaasaaddarii kunin hariyyummaan Itoophiyaaf Ameerikaan waliin qabdu waan ture hiddoratelle tanaaf wanni tan jijjiira waan jirtinsa'u. Hagnamii qarqaarsa eegate jirutti ummata inuum qarqaara addunyaa keessatti ummati hagi guddaanii nama hedduutu addunyaa qofallee Itoophiyaa keessalleetti nama hedduu qarqaarsa argate eegata. Humni jabeessanii fi gam barumsaatiin gam fayyaatiif gam waan akka akkaatiin qarqaaruun biyyaallee waan hedduulleen faayidaa qaba. Karoori bulchiinsa mootummaa pirezidaantii Tiraamp qabu qarqaarsa bara 2018 baritti aanu kan jechuu biyya laatii kennan irraa xiqqeessuufa danda'a. Horiin kunin eenyufarraa citaa jedhanii gaafannaan akka ambaasaaddarii kun jedhutti koongireesii fi bulchiinsaaf ministeera haajaa alaatti murtii tana gam kanaan horii agamitti xiqqaachuu malee. Dabalamuu malee fi xiqqaachuu malee illee isaan murteessaa jedha. Taatullee wanni xiqqaachuu danda'a inuunfaa jiraachuu dandeetti jedha ambaasaaddarii kun. Fakkeenya akka ambaasaaddarii kun jedhutti qarqaarsi akka dhaabbilee HIV AIDS'iin qarqaaranii kan namni ammaan tan of danda'a dhibilleen xiqqaachaa deemu waan jiruu fi kana yoo xiqqeessanillee tun wamnamii jechuullee danda'uu jedha. Taatullee qarqaarsi nam bonii rakkisuu jiru fakkeenyaaf ganna sadiin dabran bokkaan walitti aannee waan hin jirree fi nam qarqaaruun inuun barbaachistii jedha. Bokkaan ganna sadii gargar citellee nama hedduu rakkisuu danda'a. Kanaafuu gam kanaan qarqaarsi waan citin seenuu jedha. Mootummaan Ameerikaa jarkan inuun qarqaara akka biyyattii dhibiilleen gam kanaan uummata qarqaartu inuun feenaa jedha ambaasaaddarii Ameerikaa kan Itoophiyaa jiru.
Tam takas hojjetan turra doni VOA saganta afaan oromooti. Boraanii liyyuu poolis akka liyyuu poolis kan naannoo Sumaaleeti dhufe akka jiraattotii jedhanitti waraan makalaakiyaa illee yookaan raayyaa ittisaallee dabalateetiin godina Booranaa aanaa Areeroo keessatti gam sadii nama dhe nam 10 caala fixe kurnyaa ol. Nama hedduu nam 10 ol fixe aga 20 caala mammadeessee jedha. Akka warri lafaa jedhutti fulaanii itti nam hadhan tuni dirree diimaa kubii dhuuntiitii fi boqorootii fa'a. Tan irratti madoolellee namatti namii hedduun wallaansa kanaaf mammadoolelleen hospitaalii yaaballoo akkama wallaanachuu jiranilleen hin jiranii madooleef bulchiinsallee wal argatee dubbisee namoonni gariisa san deebisa. Dhaggeeffattoota keenya lola aanaa Areeroo bakkaawwan sadiitti geggeessame jedhame kana adda baafachuudhaaf jecha kan inni dura dubbisee jiraataa aanichaati. Akkana jechuun naaf ibsan. Har'a aanaa Areeroo keessatti aanuma keenna. Bakki lamaan liyyuu poolisiin Sumaalee waraan uummata irra bantee bakki tokko makalaakiyaan uummata irra waraan bane. Aanaa Areerootti jechuudha. Iddoo addaa dirree diimaa jedhamuu fi iddoo addaa bonqoora jedhamutti liyyuu poolisiin Sumaalee waraan uummata irra bantee. Maaliif akkamitti? Duraanuyyuu rakkoo nageenyaa jira. Dhimmi daangaatiif walii bu'iinsa jira. Dhimmi kanaaf karaa warri humnileen jiraniin uummata horsiisee bulaa uummata hin baratiin uummata waan waraanaan beekne qaami leenjii uummata horsiisee bulaadha. Durumaatuu amaloomni isaanii tamaleeffataniiti waan kana. Kanaan osoo jiru iddoo kubbi dhuunfii jedhamutti dhimmuun daangaa kan sababeeffatanii warri makalaakiyaa uummata hadhanii. Maaliif uummata hadhan akkamitti? Duraattuyyuu warri kunin iddoo addaan geessan kanatti uummatni lamaan daangaarraa wal falmaa jiranii warri qaamni mootummaa ta'anii akka guyyaa tokko aanaa Areeroo dhufanii hin beekanii yoo sirrii ta'e sirrii ta'uu baate akka mootummaa jidduu ta'anii ebeluu sirrii hin jirree ebeluu nama tuqee hin jedhanii warri karaa Soomaaluu keessaa duraattuyyuu achumaa dhufaniitiin warri dhufeetti nama dhufu warri waliin dhufu duruuyyuu amaluun isaanii itti baratameera warri wanni kun. Amma sababa walii bu'iinsa isaaniitiin bonqooraa dirree diimaa fi kubbi dhuuntii sadeen walitti namii 13 nurraa wareegame jira. Kaan immoo namii 23 madaaniitiin isaan sun keessaatii namii 10 yaabelloo darbee jira. Mata guddaa jira dootilleen hin jirti waan akkasii keessa ol tareeroon argama. Hospitaala yaabellootti nama firasaa wallaansisaa jiru tokkos telefoonaan bilbila argadheen jira akkana jedhu. Nama mataa irra jiraan inni lakkoolola san hin turre uummatni kun hodhanni qa'ee fi ciiseetiin ho'ii fitiffatu irraa nam dhufte aadatee nama baay'ee miite uummatni baay'een isaanii amma hospitaala yaaballoo jiraanis hospitaala yaaballoo keessatti dhukkubsata obboleessi kama daabir taa'ee yaalchisu jira. Uummatni firra qubiin qabaatiin odoo uummatni nagasiis hin ciisu akkaataa kanaan dhufte sinaatee uummata garmalee uummatni miite. Bakka jirtu kana hospitaala yaaballoo keessa madoon namni madaa'e meeqatu jira? Amma madoolee nam bir jiru kan bir taa'u jira gara nam 15. Warra lola sanarratti madaa'anii hospitaala ciisanii jiran keessaa tokkos dubbiseen jira akkana jedha. Gullacha lafeeti jiirama warra keenyatti sa'aatii 11 irratti daangaa keenya irraan nu'aati. Eessatti isin kan dhaawamtan eessatti rukutamtan? Dakara kulumni cunnuti nu'aatee nu'aanis irra maamne makilaakiyaan irraan nu'aate nu'aati. Eessa keessan rukutamtan sin eessa miidhamtan? Anu mataan kiyyaayyuu fulata diimadaayi. Warreen keessaayyuu keessa namta diimadaayi. Meeshaan nuunadhaan diiskaa fi wanniti boombii tinaabirii meeshaa kanaati. Madoon kabiraanis akkana jedha. Naa rooba haasee jedha. Anii jigilee irraa madaa'e. Wanti hin gaddaa dooniin tiifuu gaannooti. Saasumaan dhaawame. Daangum heenirra zoonu sedeennu. Biyyi gaarreedhaan ala nu dhufe. Biyyi haan nu adeem aanee firra dhoorree eeginu. Aanee eeginu dabsannee firra baamne humnisi dhibiin ala mahii naannu dhufe. Makalaalii haayidhaan ka'an mahii naannu dhufe daangarraan nu adee nama furnurra jeesina 15 nurra madeesse. Qawween nuunadhani alaashaa kennaatiinis qawwee miil qabu. Eessatti amma kaa bakka itti madoofte kun? Aanuma Areeroo jala ardaan suni Heeloo jedha. Waa'ee lola kanaa qaama mootummaa irra adda baafachuuf jecha gara aanaa Areerootti bilbilee hojjetaa waajjira koominikeeshinii aanichaa obbo Magarsaa Kabbadaa dubbiseen jira. Akkana jedhan. Sirriidha har'a godin Booranaa aanaa Areeroo keessatti
liyu polisi kasumale fi agazi tor warra jedaman ku fiya dima godatani jiru jirani isanti ummata ofise bula haada tureyata akamitti ke lolli kun danga ratira ummata nagade mujirani bolla ke satani akani sanadani bolla ke satani mata sani kofatu mulata jirani mesha warana sniperi bazuka madariyasi wana kasitu ni akani sani warana turan ana rero ke satti wanda kasi duran taybe kamo amma kun wana harada danga ratti kanadurale ummata ana da sille kasuma namota tadde sakasa jesani turani sana torbe daga sesa asimo ana rero ratti durana sela turte bakkamma lolitti tay kana bakkasaditti kan ni tay jedani tika jiratoni dubbatani martinu danga godina borana ke sa kan mo danga ana rero ke sa jiramo gama somale ke sa karani lafti ana udatirante kan garri yokan mu putashan kesatun dofte duran ganda ana reru jalatti bulaturte ana tulchani achi ana tati hun dofte ana udati lachu ummata otise bulada walinjira saturani ega hun desani dubatimo amma danga jedani liyu haili policy ka somali tim ummata otise bula turadu jiran garu ana sana kesa ummani gamla menun kesu majirata jechul ee keesa jiraata ummanni gabla meenu hin jiraata umma achi keessa ummata gabraa kan naannoo san ture haadhanii baasanii gara aanaa reero naannoo ganda karra gumaataa qubatanii jiranii ummata oromoo gabraatti haadhanii baasanii amma lola irraa kana keessatti namni du'e meeqa akka ta'e namni madaa'e meeqa akka ta'e waajirri keessan waan qulqulleeffatee beeku qaba suna gammaatti aga waanni qulqullaa'e hin jiru kabadeellee hin jira kabaqatee ba'eellee hin jira gocha gara jabeennaadha kan isaan irratti raawwatanii boombii irra dhukaasanii meeshaa ammayaatiinidha kan isaan haadhan humni federaalaa attamitti dhimma kana keessa seene humna gaazii amma jettan kun attamitti lola kana keessa seene sun haala isaan itti seenanii quba hin qabnu warra madoolee hodeeffadhee kanuma namasiif ibsa kana kannaa ibsani gama bulchiisaa aanaa hareerootiin waan gochaa jirtan maaltu jira gama waajira nageenyaatiin isaa ta'u namoota madoolee ta'an gara hospitaala yaabaluu geessuu jiranii warra kaan immoo buufatuma fayyaa aanaa hareeroo mootaa gafarsaatti yaaluu jiran hojjetaa waajira kominikeeshinii aanaa hareeroo obbo Magarsaa Kabbadaa ibsanaa kennitan kanaaf guddaan si galatoomsadha. Amantaan caqasa hojjetan turre aduun VOA sagantaa afaan Oromooti. Ka dubbifneef dhageenyarra. Waldhabii naannoo Somaaleetii fi Oromiyaatiin Oromiyaa keessaa nama walumaa galatti waldhabii kunniin gara nama 1600 olii baqachiise. Tanaan ijoollee hedduutti rakkoo hamaamtuu keessa jira. Jarii rakkoo tana keessi dabarreen inuun jira. Waan hedduu jedhalle hospitaal waliigalaatii fi kolleejjii medikaalaa Adaamaalleetti ogeeyyuutu jara rakkoo akkana keessi dabre turaan qarqaaranitti jira. Tiksiti gammeetti abbaa qabeennaatii fi hoogganaa olaanaa hospitaal waliigalaatii fi kolleejjii medikaalaa Adaamaa obbo Kadiruseen Waaqootii fi hawwan dhiyoo tana hospitaala kana keessatti dahan olumaan dubbise. Adaaman iddoowwan lammiiwwan Oromoo naannoo Somaalee Itoophiyaatii buqqifaman itti keessummeeffamaa jiran keessaa takka. Keessumattuu uummanni baay'inaan daangaa karaa godina Harargeetti godaansifame akkasumas naannoo Somaalee Itoophiyaa bakkawwan adda addaatii Somaaliilaandii fi kaan keessa buqqa'e baay'inni isaa Adaama keessa darbeet booda gara godinoota Oromiyaa adda addaa keessatti geeffamaati jira. Haala uumame keessa an balaan hammaataan irra ga'e an daddarbaa keessa. Qaamni miidhame an lafeen cabe dabalatee dubartoota ulfa guutuu an kaampii keessatti dahan an ijoollee xixiqqoo hedduu qabantu kaampii adda addaa keessa jiranii. Dhugaa tokko hojii ishaan. Kan bo'aa jiru kam amma nama dhalate? Kan duraati. Kan duraati. Tole erga deechaa amma amma? Guyyaa 24. Akkuma beekamu hawaasni Oromoo xinnaa guddaan harka bal'isee amma qabuun lammiiwwan qeerra buqqa'anii qarqaarsa gochaati jira. Hospitaalli waliigalaa fi kolleejii medikaalaa Adaamaatis gama warra gaaga'amni irra gahee fi miidhaan adda addaa irra gahee tajaajila fayyaa barbaaduuf birmachaati jira. Hospitaalli kun rifaraal hospitaalidha. Tajaajila ispeeshaalistootaan deeggarames qubattootaaf kennaa jiraachuusaa natti himan
abbaa qabeenya fi hogganaa olaanaa hospitaala waliigalaa fi kolleejii medikaalaa Adaamaa obbo Kadir Huseen Waaqooti. Qarqaasni godhaa jirru haala lamaan godhaa jirra. Tokko jalqabaaf horii baankitti illee isaaniif walitti qabu keessaa horii illee achitti baankii illee gazaba illee achitti horii galchiteera. Sadarkaa fuunduraa jechuudha. Erga sanii immoo iyyuu erga gaafa isaan achirraa buqqaanii dhufaniiti hospitaalli amma baay'inaan isaanuma tajaajila kennaa jira jechuu hin dandeetta. Kan gargaaru immoo iyyuu amma sarjirii ga'utti waan qorichallee ta'utti waan isaan barbaachisan haga isaan fayyanitti gargaaraa jirra jechuudha. Horii kan asii naga ammaatiin fuulduratti kenname wajjiin walitti qaba. Kan amma achi itti deemaa jirru wajjiin qarshii 1,015,000 ka kenname wajjiin ka amma kennuu itti deemaa jirru wajjiin kana qaalii galle jechuudha. Kan nuti jirra jechuudha. Qarshiin kun tajaajila wajjiin walitti antilmaamame jechuudha. Tajaajila hospitaalli keessan kennu wajjiin. Ka tajaajila illee jira ka mana barnoota ijoolleen isaanillee ka tafan akkanamii illee ka warra barsiisa yuunivarsiitii irraa tafan akkanamii kolleejii qabnanii illee jira. Kan immoo baankii galchine illee jira walumaatti kaashii jechuudha. Kan immoo nyaata midhaan nyaatatiin kan argetti illee kan baaletti illee bakka sadii afuritti ergee jira. Keessumattuu dubartoonni imala guyyaaf halkanii booda kaampii gahuu fi ciniinsu qabuun tokko itti ta'e tajaajilli hospitaala abbaa qabeenyaa obbo Kadir Huseen Waaqootiin kennameef lubbuu isaanii oolchuusaa dubbatan. Faayizaa Abdurahmaan dargaggeettiin waggaa 21 ulfa saglanshii fixxee dhalachuu daa'imashii eega turte waggaa Somaaliland magaala Hargeessa an waggaa 2 darban keessa jiraachaa turte keessaa lubbuu na baasii jettee baqatte. Oromoonni ajjeefamuu dabalatee balaa adda addaatiin saaxilamuu arginaan abbaa warraatii fi hawaasa Oromoo gaafas baqachuu danda'an wajjin biyya san gadhiisanii baqatan. Nama tokko kaawwannameef jedhanii achitti Oromoo kaan manaa wajji daa'ima wajji manatti baatiroolatti darbanii gubanii kaan tumanii kaan ajjeesanii nama baay'eedha kan ajjeesan jiru nama hangana hin caafne meeshaa manaa zarafanii waan isaan qaban hunda duraa jechaasanii namu waa qabeenya ofii dhiisee lubbuma ofiitiin baafate namu ofiin horiyee kaambitti baafatee achi kaambii sanirraa asitti karaa Itoophiyaa sun fi'an. Asirraa daangaa Itoophiyaa irratti yemmuu maqanii achitti guyyaa 10 seenyee namni waan nyaatuuf waan dhugu achitti dhabee bishaan lafaa kan namni qaama itti dhiqatee hunda san osoo dhugu achirraa namni nufiyuu dhabamee gara Itoophiyaa achi makiinaa nuu qadatanii uummanni makiinaan asitti gara Adaamaa nuti guyyaa 9 fixeera makiinaa keessa hunda taa'uu dadhabee turtii dhaabbachuu dadhabee karaa kanarratti qaamni hundi na dhiitee bakka rakkoo miidhagarra geessu. Faayizaan kaampii Adaamaa jiru geechee guyyaa 2 booda ciniinsuun itti dhufnaan ambulaansiin hospitaala waliigalaa fi kolleejii meedikaalaa Adaamaa dhaqqabeef. Achittis daa'imashii nagahaan deechetti. Yeroon bilbilaan Faayizaa bakka amma jiraachaa jirtu kaampii magaala Adaamaatti argamu keessatti dubbisetti waca ijoollee baay'eetu duuban dhagahama. Ijoollee xixinnoo gara 50 ta'an kaampii san keessa jiraachaa akka jiranis natti himan. San keessaa daa'imni Kabuuraa Kadir. Tokko kabuuranis magaalaa Hargeessaa Somaaliilaandii daa'ima tokko harkatti tokkommoo garaatti baattee baqatte. Qarqaarsuma hospitaala abbaa qabeenyaa Oromoo obbo Kadir Huseen Waaqoo kanatti tajaajila argattee ishiinis nagahaan deechetti. Garuu yaaddoo guddaa qabdi. Chitti asabbaa mana fayyaa. Guuti baanu inni hojii deemee jira hanga harashaa irra dhaabbattee ogguu jiraa daa'ima hojii qabaddee deeme bakka hiraatti nu dhufee achitti na jalaa deemee ture inni. Amma maal keessaa akka jiru beektaa? Amma achi raayidaa laayilee bee karaa akkasii zabaruun qabnu kaanu jirutti faadaa jee jiraanii rakkataa jiran garuu achi raawwatee hafalleen. Bulumaa sagalee deeggannaa nama jiranuma jaanii bee taasisaanis achitti illee isaan ol yaadaatu maqaasii laala jireenyaa kana yaadaatu jiraatu jirra. Egaan akkuma duras jedhe dubartoota lamaan qofaa miti namoota baay'eetu hospitaala obbo Kadir Huseen Waaqootti tajaajila tolaa argachaati jira. Mee amma immoo garam mariisaa wajjin godheettiin sin deebisa. Tilmaamni sin bira dhufan meeqan ta'an hoo lakkoofsa san harkaa qabaattan? Dhugaatti rakkoon uummata keenya gubbarra ga'e baay'ee garaas nyaata. Maali dubartii mar'imaan isii mar'imaan dhalaa keessa dhiitanii infekshiin taatee haala saniin irraa mar'imaan gadaamessi dhalaa irraa bayamee qofatu jira. Baafnee qofatu jira. Namoota caccabee cabanii cabiinsa isaanii bakka lamaa sadiitti akkasitti caccabsanii kana. Biratti itti galchinee maalitti galchinee tajaajila guddaa akkasitti kennanii fi akkasitti. Amma daqiiqaa amma reefi inni hoggaa inni amma namaa kana amma qorichaaf maal kana isaanii farramaa ture.
biyatti nama kuwashan nama digdam akas nama sodoma halkan akas baka dhufu asqofa adaama qofa jiru miti warri rakkoon guddaa irratti gahe hospitaalli kennaa warri firaarii waan ta'eefi harargi irraa dhufu galamsu irraa dhufu baddeessa irraa dhufu bakkeen isaan dhufne hin jiru qarama irraa dhufan jechuudha. Kanaaf kana maraaf wiyyoo akka dandeenye waan dandeenye qofa miti hamma tajaajila bal'aa kennaaf jira jechuudha hamma ciisanii akka wanta jechuudha. Ammas amma kana amma kana keessatti nama 16 yoo hospitaala keessa ciisee jira jechuudha amma kana jechuudha. Kanaaf waan dandeessu mara eeguun nama caccabsanii waan namarratti uumamne uummata irratti uuman jechuudha waan baay'ee garaas nyaatu. Gargaarsi godhaa jirtan kun akkuma jirutti ta'ee rakkina kanarratti namni hundumaa harka bal'isee kennaa jira hawaasni hiikoon fuulduraa uummata kanaa uummata miliyoonaan lakkaawwamuun qeerra buqqa'ee. Kaampiidhaa fi bakka adda addaa jiraatu hiikoo waliigalaa maal ta'a jettanii yaaddan? Abbootii qabeenyaatii fi namootatti hawaasattiin ulfaatu amma hoomitti baata kana namni? Haluu ulfaatu ni mala. Ulfaatu malee waan qabnu addaan qoodamnee nyaannee wal dhaabnee dhaabachuu nu barbaachisa. Haga waan barbaannu bakka barbaannu gubbarra geenyutti jechuudha. Kanaaf ulfaata jettee uummata kee gar itti gattu hin jiru. Abbaan qabu martuuyyuu uummanni Oromoo ka qabu martuuyyuu waan qabu. Ka qonna qabullee kuntaala tokkollee kiiloo 50 Oromoon kuntaala tokkollee buuse uummata kana bakka dhaabuu danda'a jechuudha. Beektaa sigalee qarshii gaafa dogaa gaafa uummata kana bakka deebisuu hin danda'u. Waan rakkoon hin jiru jedhee yaadaan walillee qabaataa jira. Wal qabataa jira amma jechuudha. Wal qabateera. Alaafis biyya keessa wal qabateera. Afaan isaa afaan tokkicha ta'eera. Dubbiin isaa garaan isaa garaa tokkicha ta'eera. Dubbiin isaa dubbii tokkicha ta'eera amma gaa. Kanaafi. Wanni dhufu yoggaa dhufe kan dhiisii waan biraallee ofirraa deebisuu hin dandeenye akka jiraatan qaba. Akkuma tasaa ta'ee Oromoon rakkoo dhufe kanaan wal qabatee wal beekaa jira. Wal beekillee gara dubbiin keenya deemutti akka deemnu uummata Oromootti kun akka namoota dabarsan qofaan kan barbaadan. Kana waan ta'eef tokkichummaan uummata Oromoo hin barbaachisa. Tokkichuma jedha itti na dabarsa akkana dubbiin kan barbaachisu. Obbo Kadir Huseen Waaqoo abbaa qabeenyaa fi hoogganaa olaanaa hospitaala waliigalaa fi kolleejii medikaalaa Adaamaatii abbootii qabeenyaa lammiiwwan Oromoon sababa walitti bu'iinsa daangaa Oromiyaa fi naannoo Somaalee Itoophiyaatiin buqqa'an namoota qarqaarsa guddaa gochaa jiran keessaa tokko obbo Kadir Huseen ulfaadha. Hayyee atillee na jiraadhu fayyaana taasisillee. Faayizaa Abdurrahmaanii fi Kabuura Kadir egaa reefu deechuu duddin jabaanne anjiraacha jiran kaampii magaalaa Adaama keessa jiru. Faayizaan oggaa lamaan dura godina Harargeeti mormii Oromiyaa keessa hiriyoonni ishii biraa qabamanii hidhamnaan baqatte gara Somaaliland. Kabuuraan immoo hojii dhabuurraa rakkachuurraa jireenya fooyya'e argadhinnaa jettee ishiinis gara Somaaliland godaante. Dubartoonni kun lamaan walitti bu'iinsa daangaa naannoo Oromiyaati fi Somaalii Itoophiyaa boodan wantoota uumamaniin walqabate haala deechuun baay'een akkasumas ijoolleen xixinnoon saaxilamaniif jiran amma tokko agarsiisa. Kaampiin waan iddoo adda addaa jiran an hawaasni naannoo Somaalii Itoophiyaatii buqqifame keessa jiraatan kana keessatti haaluma kanaan haadholee baay'eetu dahee rakkinarra jira. Maallaqni qarqaarsatii fi bifa adda addaa lammiiwwan kanaaf oolu bitaaf mirgaan guurramaati jira. Hawaasnis naannoo isaatti warra baqate nyaata uffataa fi waan jireenyaaf barbaachisaniin arjoomati jira. Haa ta'u malee jireenya fuulduraa lammiiwwan kanaa laalchisee ammatti wanni ifatti beekame hin jiru. Mootummaan federaalaa haalli tasgabbaahee namoonni qehee ofiirraa buqqahan akka bakkatti deebi'an hojjetamaa jira jechuusaa yaadatama. Karaa biraatiin immoo qorannoon koreen qarqaarsa fi deebisanii dhaabuu geggeesse akka mul'isutti lammiiwwan sababa Oromummaa isaaniitiif naannoo Somaalee Itoophiyaarraa qehee fi qabeenya isaanii dhiisanii buqqa'an 97% bakka dhufanitti deebi'uu akka hin barbaanne yookaanis akka feene beeksisaniiru jedha. Egaan qophii kiyyaarraa kanumaan hin xumuraa Tigist Gammeetii nagahan. Kam jiraachuu jirtan turraa dhoonii VOA sagantaa afaan Oromooti qophii ta'een wiixataa haga sanbata guddaa gadi dilbataatti nu caqasuu dandeettanii wiixataa gijimaataatti raadiyoonii irraa meetir baandii 19:22-25 irraa guyyaa boqonnaa lamaan ammoo naayil saati irraa saatii 2:10 akka vaak saatii 3:00 durii raadiyoonii irraa caqaftan kaan jechuu kanaafuu qophii ilee ta'een keessumattuu qophiin torbaanii guyyaa boqonnaa jechuu kiyyaa sagantaa hojjan keessa karrisanii deebi nuyaat qabdannu barreessanuu bilbila nagaan bullaa qophii qorriitiin ol agarraa sagantaa afaan amaaraa jalqaba. Thank you.